Akkam nagaa bultuu yaada gara suussa deemte ijoollee kan kophaa kee teesse. Abeet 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 galgalaa ganama fi shonkoraa kanas hin cicciranii beeku hin caccabsan maal hin jedhan namni keenya sammuu isaa nagaan amma ijoolletti ijoollettiin tokkos baanii jedhanii yaa waaq nagaan nu bulchitee nagaan nu oolfadhu galanni kan keeti jenneetuma waan keenya abukaadoo kana mee waatu amir dugdanne gootan hambaa deemama. Kanaafuu maa dhiiratti laata yoo feete yoo feete amma yeroo tokko tokko laa kunis waanii Shonkoraa kana hin caccabsanii jechuudha. Ha? Namni tokko silaa deemee mana oolchu kunoo akkasitti itti yaa'anii nama mana oolle shonkoraa koo qeeqee barina jiraa godhanii jechuudha. Gurbaan koo tokkos Nan baradha jedhee tokkicha dhabaa sangaa na gurgursiise. Amma nan bilbilaaf jennaan dheengaddas bilbila tokkos ijoolleen fudhattee waan jette maal maal ijoollee maal ijoollee maal ijoollee. Eenyu kan barumsatti wal ergee yeroo ammaa kana waan namni kamitu jiru. Inni barates inni hin baratunis tokko ta'e. Ijoolleen koo barattee nama naa taateetu bakka guddaa naa geessi. Yoo rabbi bakka guddaa naa geessi jennaan iyyee harka na qabdi eega kan keenya harka maalii qabdi caatii ajjira kaawwatteetu tamboo kana harkisaa karaarra deemti. Yoo nan taate haala akka akka kanatti ijoollee kee nagaan ta'a. Dhagahu. Haala manaa fi hanga faaya yoo tokko kuufee tokko bira illee achitti nagaa argan. Laa kana faallee calqaa kun faan waan qabu kun maal gooti. Kana faa. Ayii. Abukaadoon fudhatee gadda adda qateellee waan jedhe achiin hafe. Abukaadoon fudhatatu.